Gadi nu dhaabuun si gaafanne yaa Allaahu. Abdii tee bakka geennetti baroodaa jirra yaa Allaahu. Guyyaa fi halkanillee sa'aa kullii jismiin kennaa fi qalbiin tennaa fi nullee waan kee dubbannee milkaahuu yaa Rabbi ati nu dhaga'i. Abdii tee bobba'anee galaa jirra yaa Allaahu. Dhibdee qalbii teennaatii fi dhibdee qaalaba keennaatittillee abdiin teenna sihi yaa Allaahu. Irkoo nama jalaan dadda'in ehoo yaa Rabbi nu cimsi. Irkoo yoo itti irkatan nama jalaan dadda'in ehoo yaa Rabbi ati nu cimsi. Aamiin aamiin yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi naa dhagahi. Eega ani dhufellee nama heddu du'aa'ii jedhe yaa Rabbi. Wayta biyyaallee baay'ee guuree manaa bahe yaa Rabbi gahee ittin qabu abdii kiyya si duna duuban jira guuree baheen naa dhagahiifi haa milkaahu namuu yaa Rabbi naa milkeessi. Ka dakaatiraan riifarii barreessaa jirtutu jira yaa Allaahu. Ta dhalti isii dhibdee ilmi irraan bahintu jira yaa Allaahu. Ka jismii isaa irraa ilmi hin bahintu jira yaa Allaahu. Ka saa'aa kullii dhukkuba himatu ka qilleensaa fi aduun hawwii isaa taatee firaashaa sireen isaa firoomte jira yaa Rabbi. Ilma rizqiin isa dhibetu jira yaa Allaahu. Ilma qalbiin isa dhibdetu jira yaa Allaahu. Jidduu kiyyaaf jidduu Qur'aanaa hijaabni jira Qur'aanan na dhiba nama jedhee iyyannoon na bira jiru jira. Rakkoon hin jiru jedhee irraa fuudhe si of duuba qaba akka jedhe martinuu haa milkaahu yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi na gammachiisi. Aamiin aamiin yaa Rabbi na gammachiisi. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Ujoollee iimaana kassabdee Hidaayaa badhaasa kenniteef naa godhuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Ujoollee isiin sitti amannaan, ujoollee isiin si dhuga'oomsinaan badhaasa ajabaa hidaayaa kenniteef naa godhuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Anaaf dhufta yaa Rabbi naa jedhin. Anatti dhufta yaa Rabbi naa jedhin. Milkii bareeda yaa Rabbi naa muriif. Milkii bareeda yaa Rabbi naa muriif. Sirra kaayadhe abdii tiyya yaa Rabbi achi jira jedhanii himaa jiran yaa Allaahu. Akkaa tahi akka malee ta'ii namuu dhufee ay jira. Diinaa fi diinaggeen haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. Diinaa fi diinaggeen haa galuu yaa Rabbi na gammachiisi. وهكذا إخوتي وأحبتي في الله. Jibicha korma tayu haada irratti diinatti harka maratte kaleessa eessa jirti ardha eessa jirti? Faayidaa diinaa fi duniyaa Rabbi walitti isinii haa qabu. Faayidaa diinaa fi duniyaa Rabbi walitti isinii haa qabu. Inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaama wa yada'u bihi aakhariina jedhe warra Qur'aanaan ol fuudhamu Rabbi isin haa taasisu. Qur'aanaan Rabbi isin haa offolchu. Yu'taa bisaahibil Qur'aani yawma alqiyaama. فيقال له اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها.